singeessu singeedha. Mana singeenne irra maqaan kiyya akka baduu barbaada. Tole dura dhafaatiin dubbisa maal jettee naan sitti eshi abbaa muraad. Tokkoffaa dhaga'i. Dhaggeeffadhu. Amma laal dhaga'i. Cufadhu amma kana wanti olii gadi qabdeetiin amma jechuun viidiyoo keetti cufadhu. Wanta akkanaa jechuun si galee sirraan eegamu ati amma si galee. Wanni gochuu qabdu dalagaa dhuftu mana madaamis seentaa ina laal onlaayinii akkasii maalidha jettee boodallee laalina haadha faate tokkoffaa waan tokko abbaan barbaade isii haa fidu waan akkanaa kana yoo nama akkanaatiin deemaa waan akkasii jedhu taate ammoo tana baaspoora bichaa baasanii itti kennanii namni sun waan hunda xumuree haa ofitti fidu. Ilaal. Abumuraan dubartiin taatu boru karaa gubbaatti darbamtee ani hin danda'u cinqaa. Tokkoffaa mijattii murtee yoon qabaanne mijattiin ture amma siyaa galu laala booda dhafaatis illee namaa warsi dhabsiifti. Ilaal waa tokko wanni gochuu qabdi. Mijattiin murtee qabaachuu qabdi. Mijattiin sii galee laalee olamzalamii ta'uu hin qabdu laal. Namni waan tokko waan isiin namaaf goota tokko hin jiru isiif jedhamaa miti. Kanaaf mijattiin Abu Murad salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Michayo wani isi murteeffatu takka illee jiru optioniin qabdu. Optioniin isi boota caaltuun keete haati faatee keete jechuudha. Kanaafuu isiin optionii takka illee qabdu qaba isii kana ibidda qabsiiftu kana dantaa isiiti nullee keessa hin jirru. Boru namni haadha faatee arrabse jechuun Abu Muraadiin arrabse jechuun nu arrabse jechuun. So boru akka namni isii arrabsu feenu fuutee akkuma qalapheedhaatiin inshaallah bootaan geessiti isiin hageessi kawkawi isii haadhiiftu isiin dubbachuullee qabdu ammaachi dubbiillee diqqeessuu qabdi haasawallee diqqeessuu qabdi fidhallee diqqeessuu qabdi isiin fida guddatti kaachi jala keettu tiktookii nambara kee akka duratti nagaazila taa'eet ati nama bizinesaati nu warri bizinesaayu tiktookii nambara kee nachi jalan kenne kawkawii kee dhiisi saahibummatii dhiisi fira dhiisi ebalu kana naa godha jinni kee jalaa bayi. Sii godhu jiran ati faatee sii godhu jirti. Abu Muraadini jira rabbii gaditti inshaallah. Abba Abdallah tokkoffaa waan anamma jechuu barbaadisanii galee anamma tokkoffaa laala unkaan viidiyoo banattee caatii minaamin asirratti as baatee waa tokko qabqam gochuu dhiisi amma mana Abuuzar illee hodhayte Abaazar illee ni gaafadhaan godhanyama kiyya silkii irra dawwa. Kanaan booda si haa galu. Waa takka jechuudha yoo hin deema jette qaxqetti haa deemtu akka durriye jechuun sini galee walamzalam jette waan argite amma asirratti nutti mul'isuu akkana qaqqaamuu minaakitte waan akkasii kan haa dhaabdu. Maalifi namni kaayoo galma gahu akkatti miti. Dubartii taatee jechuun isiin maalifi gana rakkoo keessaaf baasuuf deemaa jirra wanta isiif yaadahaa jiran kana isiin immoo wanna biraa gamanatti akkana jira jettee akkas jettee mul'iste. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kanaaf yaa xiqqoo yaada Abu Muraad jedhan san irratti ilaali keeriyaa dhiifamallee naa godhi isin caalallee hin beeku. Astii miyuuti qabadhu Abu Muraad dubbatanii haa fitani. Kanaaf wanni jechuu barbaade laal keeriyaa an amma tokkoffaa ana bira dhuftee jennaan hunkaan jechuudha hunkaan laal olii gadi sagalee ol kaastee waa tokko jechuu dhiisi ol jettee laalin ol jettee nama dhiiraa tokko ol jettee laaluun olii gadi akkas jechuun nama mana hidhaa seena sitti mahaa gaafa dalagaa garseentu laal. Kuni jaalattee hojjette ana bira hooka dhuftu taate dalagaa kee hin seentaa dalagaa kee dalagan akkasii gamana unkaan caatii olii gadi maalii akkasii minaakintee kun rabbuun dhumne si galee kanaaf yeroo hin jiraadha jiruu kiyya hin fooyyeffadha galma kiyya hin gahaa hojjette wanta amma asirratti jechuudha baala akkana olii gadi ofteeti nama bari jiruu itti tolatu waan akkasii kana laala ilma keeti osoo maadarii ta'eeti buna kiiloo bittee fi har'a jechuu du'aa isii godhanii santu si ficaa. Waan akkasii akka ijoollee durriyyee barandaa maqaa namallee hin balleessin intala warra akkasii san namaan jedhani maqaa keetillee ofiisillee hin balleessini warrummaan har'a kalee haati faatee irratti wanni jechuun iyyuu sunummaan sitti kolfa. Kammaan kalee jechuun ilma sirratti jechuun sitti kolfalaan. Yoo ati jechuun intala tasgabbooftu intala morkattee kaayoo kee galmaan hin geenne taate bakkuma kalee si argamsa ittoo taate jiilleen jiiltu qooqattuu deebitee boruma asillee hodhufte dhalabaa baddee abbaa barbaade duriyaa barbaade qabattee deemtu yoo har'a waan namni siin jedhe dhageenya. Sigale kanaaf waan namni siin jedhe dhagahuu qabdaa zim jettee tomaan sigalee laal walamsalamii taate akka nama jechuun sammuu qashii hin tahin dubbii takkatti irratti ilmi namaa jechuudha waa takka irratti haasee waa takka irratti dhaabata dhugaa jirtu dubbadhu boodaa sitti dhiyeebu. Sigale ebelullee itti haasoftee ebelullee itti haasoftee sanillee haasoftee sanillee haasoftee
yookaan fakkeenyaaf yoo arrammoo waan namni siin goone na godhan jettee maqaa namaa xureessite boodallee nama birallee akkasumatti xureessuu dandeessa. Si galee kanaaf wanna jiru hunda irratti iyyuu intala dhugaa dubbatu ta'ii intala karaa dhugaa irratti deemtu ta'ii waa hunda jechuudha. Abaazarii biroo si geessan achirratti jabaattee haga gaafa guyyaan keessi muramee tikkeetiin keessi muramee deemtu mana sanii gadi baatee karaa makiinaa hin dhaytu. Tasgabbiidhaan jiraachuudhaan dubartiin manuma keessatti tolti dalagaa kee hin deemtaa viizaan keessii bahaa yoo dhageessu yoo dhagahuu baatte waan si goonu hin qabnu godhe. Namatti hidhannoo diddee jettee harka jalaa fudhachuu hin danda'an. Salaamu alaikum. Baatee bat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 a jetti. Ilmoo bakka biraa keettee dhufte sitti hirkadhaa akkas si godhaa akkas si ta'a maali si ta'a akkana si ta'a. Mubaarakii wajji gastii gubbaa kortee teesseeti nama kumaaf meeqarra. Siimi kunadha. Waa takka kaasaan jiru bara. Macarrashaan wallaahi rabbiin dachii tana asii. TikTokin kiyya haaraya beektee TikTokin kiyya haaraya fooloo naa gosu miti argadhee bira dhaqee. Na dhageeffadhu keeriyaa. Ayyee. Haddaanala. Eshi. Haddaanala sii batatatata jettu akka barbaadde godhattu haddaanala si arguun barbaadu. Wallaahi warabbal qaba akkuma nama kamiitu gastii keessi fidee si godhin jedhee gasti darbee gastii gubbaa naga kan siin jiraata. Macarrashaan kan kee haddaa jechuudha. Ani fooloo TikTokin kiyya haaraya fooloo naa gosuuf bira dhaqee inni achumaan dammoo jechuun haasaa fidaa osuma haasaa jiru maal naa jedhee mubaarak qaldirra jira beektee. Fooloo meeqa si godhan? Waan ofii koo bas Oromoon yaa galatoomtu kuma takka naa godhaniitiin san booda bas mubaarak illee lii birraa bee nuti illee biraa deemne. An fooloo ofiin bira dhaqe haasa'uufin miti. Si dhabee jennaaniin fooloodhaaf bira dhaqe. Fooloo feetamoo jiroonni kan kee jijjiiruu feetaati. San dhugaadha adduma kiyya na dabbarraan ummaan ammas taphachumaaf bira dhaqee baran. Malee an fooloo maal naa godha jiru kiyya barbaada waan ofii. Akkasii san booda maal naan jedhe gaafa suudii si galchu sanii tikkeetti si muuree biyya si galchu sana Addis Ababaatti yaani akka tasaa inni achi jira miti. Ani gizee boolirraa bu'u nama na taqabbaluun qabu nama naa godhi jeeni micoo Harargee tareefuun tana siin jedhe san ta guyyaa sadi bira bule siin jedhe san naa godhee miti ree Mubaarak. Amma maal naan jedhe gizee duraa isaa fi ijoollee takkan na fuudhe boolirraa jechuun meeshaa kiyyas mucallee aanallee jechuu daa'ima kiyyallee. Gaafa san maal naan jedhe qallee haasa'u jirraa barnuti tapha haasa'u jirraa. Namni kaa waan waraabu barbaadaaf waraaban malee kun waan irraa waraabamuu miti si galee waan ofii. Gaafa san silaa bira si bulchee maalifan si qajeelchee naan jennaanin barii waan ati na qajeelchiteefuu hin beeyne jedhanillee qalditti jirraa miti qalbii qalladaa jirra kana kaase yaani mana isaati irratti illee katabadhee ka waliin haasee kana bichaadha. Bar Mubaarak akkasii jeeli tana haasee namni isaanuma waraabee olii gadi hin fiigan abbo. Uummanni waan foolatti guddifachuu barbaada waan haasa'an barbaadanii caatiillee dammoo qaccaatii qamaate as baatee maal jedhanii ka haasa'an jechuudha. Ancaatii qameen qabu haraaraan qabu ani duullatti hin taane yookiin ammoo warra dargaa soofuma harkeessaan taane warra achi lafa taa'ee jimaa ofitti dhahaa oolu san hin taane ani nama biyya namallee deemee waggaa 5 dalagadhee haraaruma jaameeyyuu hin qabu ani caatii viidiyoo irratti hojjetuudhaaf jechuudha. Viidiyoo irratti dalaguufiin viidiyoo baaroo irratti hojjetuuf akka nama qama'uu garaabaa afaanitti fuudhadhee malee jimallee hin qaban ammataa biyya na nyaatina wallaahi. Nagargaartan dhugaa jajaa keessa rabbis ni akka falu ammoo waan mooraalii na tuqaati fi waan ammoo akkuma agartan naan hin jedhina yoo rabbi sodaattan rakkadhee nagargaartan jajaa keessa rabbis ni akka falu. Sanii achitti ammoo ani mooraalis nan tuqina akka maraatti illee nan godhina maraatti dubbii nama guddaati Abu Muraad dhageeffadhu tokkoffaa viidiyoon ati hojjettu viidiyoo irratti hojjedhe malee hin qamu ani jimaa bar hojjettu qamu ani teeriyaa bar dalagi namni amma maal sin jedha beetta Abu Muraad illee akkuma abbaa keetiitti obboleessa kan keessirra guddaatitti ati nama rakkina keessa jiru haga rakkina keessaa baatuu fi waan akkanaa kanarraa of qusadhu jecha namaa koomentii jalatti Abibti tiya shekonni kenna gugurdaan she Amini bro Raya Abba Mancha Abiy Ahmad Jawar Muhammad namni hin arrabsine jiru Jawari nasin dura kadhattu jedha turan gaafanni kitaaba gurguru gaafanni qillintoo seen amma goota kenna jedhanii tisheertii isaatiin daldalaa turan tisheertii isaa baasanii gurguraa turan haa caaluu qaalii kenna jedhanii qalanii kaanii tisheertii isaatiin nagadataa turan siigalee she Amini bro asirratti arrabsaa jiran Raya Abba Mancha gara gartanii arrabsaa jiran ati eenyuun caaltee namni ati caaltu hin jiru jechuudha. Gorsa siiti waa jiran
namni tokko haga waan takka keessaa harka fudhatu muuziqaa irratti waraabi caaffari akka barbaadde godhadhu garuu waan kana akkana hin ta'in sitti nama si jaalatu sitti himaa beek. Adina waan fi dhiifama hojii laal beektaa ka amma duraa